Warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuuni, akkam jirtan? Nagaa fayyaa isin jecha. Alhamdulillah rabbil alamin, an naga kooti. Hundi keessanuu akkam jirtu isin jecha. Alhamdulillah, an naga kooti. Taanii mee maal qabattee dhufte akkanaan hin jenne, dhiifama isinirra turu kiyyaaf viidiyoo dafee dafee isin hojjedhu jechuudha. Darbee darbeetiin mikanaatuun dalagaa wajjin walitti qabatee xiqqoo namatti hin tamaca'u, isa sababa kana ta'eef jechaadha. Dhiifama naa gootanii mikanaatuun isinirraa ture ture isinitti deebi'uu kiyyaaf jechuudha. Akkasuma warri maatii kan kootaa ta'an galatuumaa isin jedha, hordoftoota kiyyaa hundi keessanuu, warri akkasuma haarawaa natti dhuftaa jirtanis noora isin jettu. Okay, har'a maal qabadhee dhufe isinif fakkaate? Dabasaa keenya kan jalaa yookiin niin caccabaas, garuu inni baay'ina maal godha beetanii, bifaa fi yaani xuruu ta'a. Dabasaan keenya wanti nama qabadee isinii dhufe kuni በጣም taariifidha jechuudha. Waan ofirraa fayyadamu giddeeta kiyyaan isiniif ibsuun barbaada. Waan ofii fayyadamne immoo isinii ibsuu hin barbaadu jechuudha. Kanaan immoo dabasaan caccabuu fi yaa'uun garaagarummaa qabaachuu qaba jechuudha. ምክንያቱም caccabuu yoo ta'e sirriidha, waa itti fayyadamaa jechuudha. Yoo yaa'uu ta'e dabasaan nama tokko tokkos ni jedhe, ka yaa'us ni jira, akka biqilus ni jira jechuudha. Yaa'uu fi caccabuun kun garaagarummaa qaba jechuudha. Inni har'a garuu mee viidiyoo gabaabsitan isiniif hojjedha. Wanni qabdee dhufe maal isiniif fakkaate? Isa kana. Isa kana buna jechuudha. Buna Nescafedha jechuudha. Isa kanaa fi isa kana walirratti adiidha. Kanallee ta'uu baatu zayitii qabeetan fayyadamuu hin dandeettan jechuudha. Zayitii qabeetan itti fayyadamuu hin dandeettan. Garuu ani kan ofii kiyyaa fayyadamuun isinitti hima. Giddeetaa ta'uu hin qabu, zayituun illee fayyadamtan adiidha, rakkoon qabu. Ani ija tokko tokko zayituun itti godha. Darbee darbee an torbeetti ija tokko waan tokko tokko ni fayyadama dabbasaa kiyyaaf jechuudha. Dhiifama naa godha. Inna yoo tanaan durallee barsiisee ture waan itti fayyadamu. Inna amma wanti isin qabadee dhufee isa kanaa fi isa kana በጣም taariifidha jechuu, itti fayyadamaa hundi keessanuu. በጣም wallaahii jechuudha. Isin soboo osoo hin taane waan ofii kiyya dhuunfaa keessa irraa fayyadamee isiniif ibsuu fi isin agarsiisuuf fedhiin qaba. Laakiin immoo giseen dibadu sanitti viidiyoon naa tamacha'u hojjechuun naan tamachaani. Naa mijaa'uu dide jechuudha. Viidiyoo isinii hojjedha jedhee naa mijaa'uu dide. Laakiin immoo akkanatti soo isinitti mee rakkisaa jedhee yaadu immoo ergan dhiqadhee keesseedha. Bisaan kee maal akka fakkaatu suuraa asirra isinii kaaya, rakkoon qabu. ምክንያቱም ጊዜ biraa immoo deebi'ee isiniif hojjedha, giseen dibadhutti nuuf hojjedhu, gisee ofii barbaadde dibadhu hoo jettan ta'e yaada keessan commentii jalannaa barreessaa jechuudha. Garuu immoo በጣም taariifidha, itti fayyadamaa jechuudha. Dabsaa kana በጣም taariifidha. Dhugaa rabbii yoo dubbanne በጣም taariifidha. Ani waan ofii kiyyaarra fayyadamee isiniif ibsa isiniin jetta. Kanuma yaadni kan koo jettu, warri har'anaaf maatii taatanii akkasuma hordoftoota kan koo hundi keessanuu irraa fayyadama. Keessaa shamaraa fi kun baay'ee ariifidha jechuudha, dhugaa rabbiititti. Fayyadamaanis ni jedha, hundi keessanuu obboleewwan kan koo bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni rabbi isin biraa jiraatu. Asumaanuu turtii gaarii, viidiyoo isinitti dheeressuuf fedhii hin qabu waan ta'eef jecha nagaatti isin jedha, irraa fayyadamaa. Suuraa kiyya immoo asirran isinii godha jechuudha. Erga dhiqadhee geessee suuraa kiyya ni qaba, laakiin immoo isiniif fannoo jedha. Isiniif maxxansa. Kanaaf akkam akka fakkaatu በጣም taariifidha. Na'am godha jechuudha dabbasaa keessan, dhugaa rabbi dubbachuu fi namoonni tokko tokko viidiyoo isin dheeressee dhiifamu. Namoonni tokko tokko dabbasaa dhiqattanii hin mammarinaa jechuudha. Dabbasaa keessan hin mammarinaa, yookiin shurrubbaadha yaa, yookiin yommuu yoo dabbasaan keessan dheeraa ta'e bakkuma lamatti dheeras ta'e dheeras ta'uu waate jechuudha. Bakkuma lamatti qoodati, bakkuma lamattidha. Yeroo saniif sirriidha, namatti mijaa'uu dhabuun ni mala, muddamas ta'u, laakiin dabbasaa keessan hin mammarinaa. Tokkoffaa dabbasaa wanti itti caccabu irra ciccitu isa tokkoffaan isa sanii hin mammarinaa, adaraan isiniin jedha, hundi keessan itti fayyadamaadha. Maaliif warri biyyaan baturre yoo waan arginu itti fayyadamuu hin dandeenya, dabbasaa keenya guddifachuu hin dandeenya isiniin jedha, hundi keessanuu ifa manaa godha, sagalee isinitti baay'iseen ture. Haa turtii gaariin isin jedha, irraa akka fayyadamtan abdiin qaba hundi keessaniyyuu.